Ashamaa jara jirtuu kabajamtoota hordoftoota Oromoo Ispoortii. Nageenyi keenya kan jaalalaa bakkuma isin jirtanitti isin haadha kabajam. Odeeffannoo keenya ispoortii guyyaa irraan tanaa qabannee gara keessan dhiyaannee jirra. Hanga dhumaatti nu faana bu'uun dagatina. Odeeffannoo keenya ispoortii guyyaa irraan tanaatiin tapha Liiverpuulii fi Maanchister Yuunaayitid hedduutti gaggeeffamaa ture irratti Maanchister Yuunaayitid qaanii isaan mudatee fi dhaabbiin akka du'eetti xiinxala bal'aa dhiyaataa jiru akkasumas moomuu Maanchister Yuunaayitidiif sababni addaa ture maali kan jedhuu fi Bruunoo Farnaandees jijjiiraa na baasaa jechuudhaan gaafate jechuun namoonni hedduun kan dubbatan taphataan kunis yoo xiqqaate taphoota hedduu adabamuu qaba jechuun yaadota dhiyaataa jiranii fi leenjisaan kilaba Liiverpuul Yergan Klopp akkasumas leenjisaan kilaba Maanchister Yuunaayitid wantoota isaan dubbataa jiranii fi yaadota taphattoonni kilabichaa hanga ammaatti kennataa jiran deeggartoonni isaanii miidiyaalee hawaasaa fi kallattiiwwan adda addaatiin wantoota isaan dhawaaqaa jiran irratti odeeffannoo bal'aa walitti qabannee harka qabna. Miseensa YouTube chaanalii keenyaa ta'uudhaan odeeffannoo ispoortiin nuti hojjennu argachuudhaaf sabskiraayib godhuu hin dagatinaa. Gamanumaan gara bal'ina odeeffannoo keenyaa saatanaatti isin dabarsina. Dhiyeenyatti tapha kubbaa miilaa Maanchister Yuunaayitid fi Liiverpuul gidduutti gaggeeffame irratti Liiverpuul qabxii guddaa dhagahamee hin beekneen Maanchister Yuunaayitid injifachuu booda haalota adda addaatiin ijoo dubbii ta'uun kallattiiwwan garaagaraatiin odeeffamaa jiraachuun mul'ata. Xiinxaltoonni kubbaa miilaa hedduun xiinxala garaagaraa hoggaa irraa kennan taphattoonnii fi jaalattoonni akkasumas dinqisiifattoonni deeggartoonni kilaboota kanaatis kallattiiwwan adda addaatiin yaadota garaagaraa naanneessa jiraachuun mul'ata. Tapha Maanchister Yuunaayitid salphina guddaadhaan Liiverpuuliin irratti injifatamtee booda leenjisaan kilaba Maanchister Yuunaayitid kan dubbateen Maanchister Yuunaayitid waancaa karaa bu'aa mo'atee aduu torbaan tokko hin guulle keessatti kilabichaaf riikardii kan ta'ee fi salphina guddaa kan ta'e ammoo harka Liiverpuuliin mo'amee mul'ate. Leenjisaan Yuunaayitid kilabicha erga leenjisuu jalqabanii ji'oota 9 kan guutan hoggaa ta'u qabxii kanaan booda garuu wanta ja'an qabani. Boqonnaa dura tapha gaarii taphanne boqonnaa dura dogoggorri kubbaa taphachuu gidduutti mudate galchiitee boqonnaa booda gonkumaahuu nuti Maanchister hin turre jechuun ni danda'ama jam. Akka gareettiin taphanne kun waanuma nurraa eegamu hin turre aan profeeshinaal jechuudhaan baay'ee akkaare kan dubbatu Erik ten Hag tapha salphinaan mo'aman booda yaada miidiyaaleef kennaniin jecha tokko irra deddeebiin dubbatanii baay'ees aaraniiru aan profeeshinaal kan jiru ammoo afaan isaaniitii bu'ee baay'ee na ajaa'ibeera. Torbaanota darban keessa gareen kun haalota ulfaataa dandamachuun keessa darbaa turanii amantaa ni mo'anna jiru qabna turre jam. Boqonnaa booda ilaalchuma ni mo'anna jiru dhabanii karoora fudhannee gallee hin hordofne kan jiruu fi hojii isaaniitti kennamees hin hojjenne jechuun taphattoota isaanii qeeqaa turani. Tapha Bireentfoordii fi Maanchister Siitii booda garee mo'icha goonfataa turetu haala hin eegamneen mo'ame. Xiinxalaa kubbaa miilaa hayyuu ispoortii kamtuu Liiverpuuliin garaagarummaa galchii hamma kanaan Maanchister Yuunaayitid ni mo'ata jedhamee eegee ture. Baarseloonaan Awurooppaa liigii keessaa bahanii fi Liichar Siitii kan injifate Weestaamiin dorgommii waancaa FA keessaa kan baase aduu guyyaa 3 keessatti ammoo galchii hamma kanaan mo'amuun wanta fudhatama qabu miti jedhamuun ibsamaa jira. Ten Hag dadhabbiin taphattootaa akka jiru beekanis kun saffisa isaanii gidduu buusuu mala garuu hamma kana harka hin kennachiisu jechuun kan dubbatan hoggaa ta'u Maanchister Yuunaayitid guyyaa 75 keessatti taphoota 20 akka taphate kun taphattootaaf dadhabbii guddaa ta'uu malaas jedhani. Deeggartoota keenya booquu buusnee jirra baay'ee nutti dhaga'ameera. Ga'umsa keenya kan itti ilaalledha nuuf ergaa guddaadha kan jiru hoggaa ta'u naamusa agarsiisuu qabnu hin agarsiifne keessumaa erga galchiin nurratti lakkaa'amee booda deeggartoota keenya baasii guddaa baasuun nu deeggaruudhaaf Aanfiildi dhufan galateeffanna. Dirree dhiisanii ba'uu isaaniif isaan hin qeeqnu sababni isaa qabxii baay'ee gadheetee waan galmeessineef jechuun dubbatani. Yuunaayitid amma sadarkaa sadaffaa irra jira garuu Aarsenaal irraa qabxii 14 boodatti hafee jira. Man City irraa ammoo qabxii 9 kan caalame hoggaa ta'u Man Yuunaayitid tapha itti aanuun dorgommii Awurooppaa liigii kilaba biyya Ispeen Real Betis waliin kan taphatu ta'a.
Yeroo achii deebi'an ammoo liigicha keessaa gad bu'uudhaaf dhamaa kan jiru Saawuzaamptan kan keessummeessan hoggaa ta'u fooyya'insa guddaa finneerram garuu yeroo sadarkaa irra geessisan eeguu dadhabdu maaltu akka ta'u ilaaluu dandeessa jaanim. Kutaa uffannaa waan taphattoonni dubbadhee qabxiin kun fudhatama hin qabu waanuma isinirraa eegamu miti kan jedhudha kan jaan hoggaa ta'u gareen kun garee cimaadha. Ammas deebinee ni kaana jechuun abdii akka qaban kan dubbatan hoggaa ta'u Arsenaal waancaa Pirimeer Liigii waggoota 19 booda injifachuuf sadarkaa gaarii irratti argama. Sitiin chaampiyoonummaa isaa kabachiifachuudhaaf morkachaa jira. Liverpool, Manchester United, Tottenham, Newcastle faan ammoo sadarkaa afuraffaa keessa galanii xumuruudhaaf falmii cimaa keessa jiran. Kana qofa osoo hin taane kilaboonni kamtuu liigicha keessaa gad bu'a kan jiru baruunis baay'ee ulfaataa hoggaa ta'u gara xumuraa irra kanneen jiran qabxii wal fakkaataa waan qabaniif haalli dhuma tapha kanaa hedduu akka beekuudhaaf kan ulfaatu ta'u namoonni hedduun eeraa jiran. Gama biraatiin ammoo faallaa Maanchestar Yuunaayitid leenjisaan kilaba Liiverpuul Yeergan Kilooppiin ga'umsa isaanii guyyaa dheengaddaa ture. Bara dorgommii biraa malee bara kanaa gonkumaa hin fakkaatu jechuun garee isaanii akka malee kan ajaa'ibsiifatan hoggaa ta'u tapha bara dorgommii biroo keessaa mul'ate fakkaata. Tapha bara dorgommii kanaan waliin fakkaatu jechuun ga'umsa badaa bara dorgommii kanaa gareen isaa agarsiisaa ture adda ta'uu dubbate. Amanuuf rakkisaadha kan jiru Kilooppiin qabxii argatan adda ta'us ga'umsi agarsiisan baay'ee gaarii akka ta'e dubbatama. Qabxiin kun ni jirraa ammallee ni jirram ergaa jiru dhaama jechuun jabaatanii itti fufuu akka qaban kan dubbatu Kilooppiin Maanchestar Yuunaayitid dirree Liiverpuul Anfiild irratti haala amanuuf nama dhibuun goolii 7-2 erga injifatamee booda taphataan duraanii Maanchestar Yuunaayitid Gaari Neeviil haala taphichaa akkana jechuun ibsee ture. Maanchestar Yuunaayitid nama keessaa xiqqaatee ni harcee akkaan qaaneessaadha haala nama qaanfachiisu ta'e kan jiru hoggaa ta'u dura bu'aan garee Maanchestar Yuunaayitid kan ture Gaari Neeviil garichi haala kanaan mo'amuusaaf itti gaafatamummaa guddaa fudhachuu kan qabu dursaa garichaa kan ta'an Burunoo Farnaandees akka ta'e himani. Yuunaayitid goolii 7-2 Liiverpuul wayita mo'amu kun seenaa keessatti kan jalqabaati waggaa jiru ta'us garuu 7-2 mo'amuun Yuunaayitidiif haaraa miti. Kanaan dura bara 1926tti Blackburn Roversiin, bara 1930tti Aston Villaadhaan, bara 1931tti ammoo Wolvesiin goolii 7-2 mo'amee kan beeku Man Yuunaayitid tapha kaleessa tapha dheengadda galgala gaggeeffame irratti Yuunaayitid gara jalqabaatti sochii gaarii agarsiisaa ture. Boqonnaa dura goolii tokko qofa kan itti galee waggaa ta'u boqonnaa booda garuu haalonni jijjiiramuudhaan Liiverpuul goolii 6 itti galchuun waliigalatti goolii 7 dirree keessaa gaggeessitee turte. Boqonnaa booda haalli Maanchestar Yuunaayitid baay'ee kan nama qaaneessu ture jechuudhaan Neeviilis kan dubbate waggaa ta'u morkiin taasifame kun balaa hamaa qabaachuu jarri hin hubanne taphattoonni Maanchestar Yuunaayitid dhaabbatanii nyaataman jechuudhaan dubbate. Mo'amuun Maanchestar Yuunaayitid booda guddoo kan qeeqamaa jiru Burunoo Farnaandees battala tokko taphataa Liiverpuul kan jijjiiramee seene kubbaa harkaa butee wayita isa bira darbu dhaabbatee koflaa akka turetu mul'ata. Amalli badaan irraa mul'ate kana qofaa miti. Leenjisaa gargaaraas wayita aariidhaan darbatu mul'atee ture. Daqiiqaa 85ffaa irratti Maark Raashfoord jijjiiramee wayita bahu jijjiirraan sun raawwachuusaa ilaalchisee miirri gaafii Burunoo irratti mul'achuusaa sirrii hin turre jechuun Neeviil qeeqa irratti kaasa. Harkasaa ol kaasee bifa aariitiin an maaliifin jijjiiramee hin baane jee gaafata jechuudhaan waa'ee Burunoo kan dubbate Neeviil kun dura bu'aa garee Maanchestar Yuunaayitid irraa kan eegamu miti. Diinaag kana sirreessu jeetiin amana jechuun kaasa. Burunoon gama isaatiin taphicha booda gaazexeessotaaf wayita ibsa kennan baay'ee nama aarsa. Abdii nama kutachiisaa qabxii badaa waan ta'eef nama gaddisiisa jechuun kan dubbate waggaa ta'u kana caalaa immoo osoo hin dubbatin hafee jira. Haaluma wal fakkaatuun taphataan duraanii kilaba Maanchestar Yuunaayitid Roonii Kiin
Wannumti rakkoo hin turre tokkollee hin jiru kan jiru waggaa ta'u Yuunaayitid Pirimeer Liigii baranaa keessa jalqabbiin isaa gaarii ta'uu baatus adeemsa keessa fooyya'insa guddaa agarsiisuun taphoota 22 darban irratti qabxii 49 argatee ture jira. Tapha guyyaa dheengadda galgalaa irratti taanaan Yuunaayitid gara jalqabaa sochii gaariirra ture carraa gooliis hedduu argatanii turan kan jiru waggaa ta'u taphaan ala ta'eetii jalaa haqame malee taphataan sarara gidduu isaa Kaasimiriyoon goolii galchee ture. Boqonnaa booda haalonni saffisaan kan geeddaramanii fi haalonni wayita babbadaa dhufan taphattoonni ijoo ta'anis dhabaman jechuudhaan Rooyikiin hima. Daalotii fi Antooniin waliigalaa hin turre. Antooniin dirqama isaa raawwachuu dhabuurraa kan ka'e Yuunaayitid waan taphattoota 10 taphatu fakkaataa ture. Fakkeenyummaa isaa hojiin mul'isuu irra ture. Bruunoon akkanumaan aariidhaan harka isaa facaasaa ture jechuudhaan kan dubbate ammoo taphataa duraanii Maanchister Siitiidha Miikaa Riichaardisidha. Walumaa galatti tapha kana ilaalchisuudhaan yaadonni adda addaa kallattiiwwan garaagaraatiin miidiyaa hawaasaa gubbaatti taphattoota kilabichaa duraanii xiinxaltoota ispoortii fi qaamota adda addaatiin kennamuun kan itti fufee hoggaa ta'u kanaa wajjin yaadota bal'aa ka'aa jiranii fi komiileen Bruunoo dabalatee taphattoota garaagaraa irratti kaafamanis bal'inaan mul'ataa jirani. Kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoon keenya ispoortii tanaaf walitti qabannee dhufnee hanga nama waan ta'eef hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turuu keessaniif galatoomaa jechaa namoonni miseensa YouTube chaanaalii keenyaa hin ta'in oduu fi sagantaan itti hojjennu yeroodhaan akka isin bira ga'uuf sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa akkasumas laayik komentii godhaa jechaa hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turuu keessaniif galatoomaa odeeffannoo keenya itti aanuun hanga deebinee wal agarrutti yeroo gaarii qabaadhaa.